Naaqisaatu aqlii wa diiniin aja'u. Hadiisaa jira eeg itti dhufna hadiisa. Idan duuba waan ja'u Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tun tana yaadachiifti. Dubartiin jechuun waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi, yaa ma'ashara annisaa jee, yaa ma'ashara annisaa tasaddaqnaa wa akthirnaa al-istighfaar jeen. Yaa jammaa dubartii, sadaqadhaa, sadaqaa heddummeeysaa, wa akthirnaa istighfaar, araaramallee gartee heddummeeysaa jeen. Maaliif jennaan, fa innii ra'aytukunna akthara ala annaar, ani gaafaan miiraaja ol bahe irra guddaa keessan ibidda keessatti isin arke. Faqaalat imra'atun minhum, wamaa lanaa yaa rasuulallah? Maaltu kana ibiddan nu guura? Maalirraa, maalirraa gartee nuti gartee ibidda keessatti akkana dubartiin heddummaatti? Qaala, waan jeen, tuksirna la'ana, abaarsa guddiftan, watakfurna al'ashiira, jireenya jaarsaa kafartan. Abaarsa guddifti, deem, Rabbi si haa danqaru, ah darbama. Ilmooni abaartii, waan agartanii abaartii, uma cufaa abaaraa oolti. Guyyaa kana guutuu abaarsa isii yoo gartee kataban abaarsa heddu. Haya, tuksirna la'ana, abaarsa heddummeeysti dubartiin takka. Lammaffaa, watakfurna al'ashiira, jireenya jaarsaa kafarti. Jireenya jaarsaa bikka biraatti maal jee? Jaarsi gartee aman meeqa guutuu waa godheefi, kanaas hoo, kanaas hoo, waan cufani godhaaf. Guyyuma tokko gartee waa biteettee magaalaa waan akkanaa mee itti dawwaltee, waan akkanaa akkanaa naa fidii kottu. Feetu looshina itti, feetu maal jetti, feetu shaashii itti, feetu fooxaa itti, feetu waan takka ergatti. Waa cufa waan biraa giiftii illee fideefiiti waan isin jetti san irraanfata. Fakkeenya nasiiba jechuudha. Nasiiba waan isin jetti san irraanfate. Immoo waan biraatu fideefi, beekadhu, giiftii hedduu fideefi. Tirfii ajaa'iba fideef. Waan isiin jette san irraanfate. Supermarketii yookaan store maal jettaniin. Sigalee? Gizee dhufu kunoo mee dhuftee ayee kottaa mee waajuma fiddee, gizee kunoo keessa hin jiru. Alla yaaboon irraanfadhe. Tiyya qabdaa? Silaa tiyya qabaattee isiisan dura bitta. Sigalee dilamma inni fide kana irraanfatte beek. Tiyya qabdaa? Silaa tiyya qabaattee san dura bitta. Yoom takkaa waa naa gootee beeytaa? Achitti kun ola. Yoom takkaa waa naa gootee beeytaa santu yakfurna al-ashiira. Eestoora jettanii nimi yakfurna al-ashiira. Laaladhu, jireenya jaarsaa kafarti. Yaa ikhwaani, dhaggeeffadhaa mee. Dubartiin jireenya jaarsaa, qananii jaarsaa kafartee yoo ibidda seente, namni gartee qananii waan Rabbiin godheefi kafre hoo? Ni'imaa Rabbiin namni kafre hoo? Tun ni'imaa jaarsaa kafarteeti ibidda seente. Namni ni'imaa Khaaliqaa kafre hoo? Eessa seena? Subhaanallah. Yakfurna al-ashiira. Jireenya jaarsaa kafartii. Jaarsa gartee walit dhaabee aman meeqa isii gartee gargaaru, isii waa cufa godhuuf. Yoom takkaa waa naa gootee. Galee? Dubartiin osoo maallaqa harkattee, osoo biliyeenara taatee, dhiiratti isin haajamtu. Oduma maallaqa ariituu dulloomtii beek. Galee? Xabiyaa faaxeen qabdurraa, xabiyaa dubartiin qabdurraa, mee dubartii tujjaarota cufa laalati. Dubartii akkaan tujjaaraa cufa laal. Oduman dulloomin unoo 40. Qiqiqiqiqiqiqiqiq. Si galee? Baatii 500. Baatiin 500 xiixii jetti. Oduma isiin maallaqa ariitu. Maal fannaan kan hin fedhe xiqqaa fedheen baasaa jetti. Inni fidadhaa jetti, yoo fedhanii heerumaa jetti. Galee oduma maallaqa ariitu. Nagara dhiirtinis oduma gamana fiiga, gamas fiiga, gamana fiiga, gamas afurtamira dhawanninis. Immoo dubartiitti irraa hamtu. Dubartiitti irraa hamtu. Aya! Yakfurna al-ashiira. Maa ra'aytu, hin agarre jee asi bikki nuti barbaannuma naaqisaati aqlin wa diinin. Dubartii aqliin isii irruu, ta diin isii irruu. Aqliin akkamii irruu jennaani, dubartiin takka suuratul Baqaraa kunoo aayata kana maal jee Rabbii subhaanahu wa ta'ala suuraa tanarra maal jee? Maal jee? Farajulun wamra'ataani jee bara. Farajulun wamra'ataan, dubartiin lama gartee bikka dhiira tokko haa taatu hin jenne. وهذا ناقص من نقصان عقلها je takka. وما نقصان ديننا jaanii gaafatan. Diin keenyoo isaan irru jennaani, أليس إذا حاضت, dubartii wayte heeydoyte ni salaatti, ni soomanti jennaan, eenaa min salaattu soomantu bakka gaa san irrina diini isiirraa. Haya, aqliin sheeka dubartii straight A fidduu jira, dubartii dhiira tana dhukkeetti kaaftuu jira. Hay, maali dubbiin tun gartee aqliin irruudhaa isin jettan tun akkamii yoo fayyadtu taate? Deebisaa ajaa'ibaa irraa kan Usaymiin. Fakkeenyaa dubartiin cufaa miti ta straight A fidduu uskuula kana keessa takkaa fi lama sadii tigalu jira. Aksarri yoo laallee waa takka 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 gartee jabu anna jabdu. النادر لا حكم له, naadirri hukmii qabu ni takkatti jechu. Ahkaamni gartee shari'aan irraa dubbatte heddummina irraa, majority irraa dubbatte shari'aan malee gartee takka takka ta ganda keessaa gartee sanii miti. ناقصات عقل warri garii waan jaaniin irraan fiiratti isiin gartee gizee waa haasoytu stop number one, gizee waa haasoytu waan takka takka irraanfatti, irra guddaarra takkasit dhufa galee naadirri gartee hukumiin qabu jaaniin gartee. والله أعلم, rabbii beekaa. Akkas bikka gartee. Haya, duuba waan jee dubbuma gartee ragaa tanarratti odoon deemne, warra sadii ee ما رأيت ناقصات عقل ودين أغلب لب للذي لب منكم لب رجل. Dubartii akkaan aqliin sii irru, ta diin isii irru, gurbaa aqliin isaa guutuu, dhiira aqliin guutuu, dhiira smart, straight A fidee sigalee political science master qaba, business management gartee master qaba, sigalee accounting master qaba, qub tokko dhaabdee zero gooti. Amma sigalee akkas deema rasuula islaami. Gurbaa aqliin guutuu sigalee top bishaan jala yaafti. Hin taphatiniin, hin taphatiniin. Tanaaf biyya hedduu biyya takka cabsuuf dubartii fayyadaman, advertise iif dubartii qullaa fayyadaman, waraana tokko gartee dhukkee irraa kaasuuf, basaasaaf dubartii babbareedduu gartee top. Biyya tamirraa dubartiin bareedduun jirtiin basaasummaadhaaf gartee deem biyya maarree dhaqii dalagi jaanii maallaqa qabdi. Basaasummaaf mana gartee uummata gurguddaa kana wanni seente achiin gartee achumaanuu gartee ni dubbifatee waan inni godhu gabanaa isaa fuutee ganna jechuudha. Information kanatti. Dubartii akkaan bareeddu gisee harkee akkuma kana laaletti خلاص muumma kaanii beeytaami jee gartee haya akkasi duuba bira kutitan. Idan duuba ragaa kanarratti, dubbii ragaa irratti waan jee rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه: ثلاثة يدعون الله, warra sadi, فلا يستجاب لهم, warra sadi rabbiin kadhatu du'aayin isaanii qeebalamtu. Allah, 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 takka harkaa nu qabdi, lama ni sodaanna. ورجل jee ورجل له امرأة, gurbaa tokko ka jaartii qabu. Dubbiin jabduun dhufte. Gurbaa tokko ka jaartii qabu, رجل له امرأة. Hadiisni kun riwaayaa imaamu Haakim odeeyse, Beehaqiin odeeyse, Albaaniin sayyoo godhe silsilaa sayyaa keessatti, hadiisa gartee 1805 irratti. Waan jee warra sadi du'aayin isaanii qeebalamtuu. Allah, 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 Allah. يدعون الله, rabbii inni kadhatan, فلا يستجاب لهم, inni qeebaluuf rabbiin. Number one itti رجل, gurbaa, له امرأة, jaartii qabu, سيئة الخلق, akhlaaqni sii badaadha, فلم يطلقها, yoo niikinii kasuma waliin jiraate du'aayin isaan qeebalamtu. Wayyo, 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 wayyo jee si galee. Ajaa'ibaami akkaan akhlaaqa hamaa qabdu ta yoo gartee afaan warra magaalaa badaasan siin jettu. Subhaan Allah, si galee maarree maal ofi gaabba deem ilma haadha maarree si galee kanarra baatiif ijoollee teetillee dhaabbattee siin ilma haadha minaamin siin jetti. Shanyii sabloofaa siin jetti yoo feete waan feete jetti akhlaaqaan qabdu ati gabaabdutti. Laysa laa akhlaaq sayyul akhlaaq. Sigalee wamra'atun sayyi'atul khuluq falam yuxalliqahaa. Tokko horii gartee yataamaa fi guuru. Waliin dhadhawe gartee odoo ijoolleen hin ballaqiin waliin dhadhawee dhukkee irraa kaase. Lama ji. Sadaffaan warajulun aqrada rajulan nama tokko kan namaaf liqeessu maallaqa maalan falam yushiid ragaa irratti hin godhin. Wallaahi yaa buleesso, dubbii jabdu, dubbii jabdu. Liqii nama kannitaa ragaan goone ustee liqii itti kannite. Meeqa feeta moo liqii? Doolaara 5,000n fedha. Hoo, fudhate. Gaafa kaan bu'aa yoomna kannite isiin jechuu danda'a. Yoomna kannite yan. Shuuf. Agartee kasaaraa ta'e. Ka jaartii akhlaaqa hin qabneen taa'us hisaaba isaa harkate. Ka liqii gizee nama kan nu gartee ragaa nama irratti hin goones hisaaba isaa harkate. Du'aa'iin waa kadhata malee hoo teenya takka qeebalumuu diddee jaa duuba taa'ee ganda keessa. Ka horii yataamaa waliin dadha'us du'aa'iin isaan qeebalamtu. Ha? Akkamtu mala duuba? Akkam taata? Akkam taataa dubbii? Haya. Duuba waan jedhu Rabbi subhaanahu wa ta'ala: ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى. تانتا yaadachiifti dubartiin jechuudha. Lakkii, bara akkana jee, bara akkana jee, guyyaa akkanaatti kannee bara wayaan intalaan irraanfadhe jetti. Irraanfadhe akkamii yaadatte immoo akkas waliin jaanii nagarreeti. Akkas waliin jaan beerri jechuudha. ولا يأب الشهداء ولا يأب hin didin ولا يمتنع ولا يأب الشهداء hin didin gartee warri ragaa namaa dhufullee warri ragaa ta'ulleen. Sigalee إذا ما دعوا wayta yaaman aboo kottu ragaa nuu ta'u akkana maallaqa warraa deemaa nuti ragaa isinii ta'uuf wanni annaame hoo deemu duraasi jettaniin didinaa. Wayirratti gartee hoon ragaa nuuf ta'e yoo jaan kottu ragaa ta'e. Duuba gartee warra kanarraa illee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi dubbate. Akhiru zamaan warra ajaa'ibaa dhufa. Akhiru zamaan warra gartee ragaaf yaaman. ألا أخبركم بشر الشهداء warra gartee irra hamaa warra ragaa namaa ta'u الذين يشهدون قبل أن يستشهدوا warra useetuma ragaa namaa ba'u odoo gartee ragaan godhatin dhufee ragaa ba'u. ثم يأتي قوم آخر الزمان ummata tokko dhufaa jee تسبق أيمانهم شهادتهم kakuu isaanii dura dabra jee ragaarra ragaa dura kakuu dura. Wallaahi akkanatti maarree gadhee harke ilmooti yaaranan godhin isii kana taatuun harke jetti. Ayyoo, maaltu kakachiise aboo? Maaltu wallaahi si godhachiise ati? Unoo آخر الزمان gartee kana dhufaa jee. ثم يأتي قوم تسبق أيمانهم dura dabartu gartee kakuun isaanii شهادتهم. هذا musiibaa jechuudha. Musiibaa ajaa'ibaa, musiibaa addaati akkasi. Tanaafuu ولا يأب hin didin الشهداء إذا ما دعوا wayta yaamaman kootu ragaa yaanii wayta yaaman akkan din. Haya, ولا تسأموا duba hin hifatinaa أن تكتبوا أن تكتبوه katabuu صغيرا أو كبيرا isin barreessitoonni gartee xaafiin jechu isin warri waa barreessitan ولا تسأموا hin hifatinaa أن تكتبوه katabuu hin hifatinaa صغيرا xiqqoo أو كبيرا ammaa guddoo haa ta'u maaleeni xiqqaa haa ta'u maaleeni guddaa haa ta'u إلى أجل إلى sigalee إلى أجله gartee hanga yerootti ajala gartee guyyaatti barbaaddu baatii fi moo amata lamaa fi moo amataa fi baatii irratti maallaqni meeqa hangana 500 ta'us 200 ta'us 300 ta'us barreessaa, barreessaa. Maallaqa xiqqaa yoo ta'e hin barreessinaa, guddaa yoo ta'e barreessaa. Onni jaabaa hin jirtu waan kana ragaa gootanii irraa dhiisaa hin jaan. Hanguma kana namni nama didaa jechuudha. Nama gartee inni godha akkana wal zallama. Namni waan waraqaan katabde gadi hin lakkiftu. ذلكم san أقسط عند الله kana kunoo dhufte dubbiin ey ذلك. Walaa tas'amuu hin hifatinaa an taktubuuhu katabuu sagiiran aw kabiiran ilaa ajalihi. Dhaalikum dhaalikumii tana eessatti deebifne? Ee al-istishhaadu rajuleyni ragaa godhuun nam lama dhiira lama ragaa godhuun yoo dhiirti lama hin jiraanne dhiira tokkoo fi dubartii lama ragaa godhuun san aqsaxu ay bimaanaa a'dalu inda Allah haqa walqixxummaa rabbi biratti haqa jechuudha. Zaalikum hin irraanfatinaa gadi hin lakkisiin laal zaalikumii tana bikkatti deebiftu. Zaalikum dhiira lama ragaa godhuun san yoo dhiirti lama hin jiraanne dhiira tokkoo fi dubartii lama ragaa godhuun san aqsatu inda Allah ay bimaana a'dalu haqa inda Allah rabbi biratti jechuudha a'dal wa aqwamu lishuhadaa'i wa aqwamu Maaliif aqwamu bimaanaa aqrabu jechuu aqrab irra gartee wa aqwamu bimaanaa aqrabu irra dhiyaata lishuhada lishahaadati lishahaadati warra gartee ragaadhaaf jechuu ragaafillee gizee namni kun gartee as dhaabbatee ragaa bahu jechuudha. Wa aqwamu ay bimaana aqrabu lishahaadati warra ragaa bahuuf. Wa adnaa allaa yartaabuu wa aqwamu waan jaaniin warri garii wa aqwamuun irra jabduu gajjabeessuuf lishahaadati ragaadhaaf wa adnaa ay bimaanaa aqrabu irra dhiyaata allaa tartaabuu akka gartee waliin shakkine aqrabu an yantafi jechu akka gartee namni kun naman kaanne akka maallaqatti kanne gartee natti natti hin kannine jee kan kaanne ragaa jira barruu jira waa meeqaa jira ragaa nam lamaa jira boonutuu ragaa guyyaa akkanaa akkanaa maallaqan garatti kanne aboo natti hin kannine jechuu hin danda'u jechuudha ragaa nam lamaa jira waraqaanis katabamte. Agartee ilaalme hawaasummaa agartee akkatti adda eeydi shari'aan islaamaa. Kanarraa fudhattee faranjiin appilaa irra gootee kaafirri gartee wulinnaa minaamin maasrajjaa jee yee abalee akalee akalee indiyaa ina gindiyaa ina qan minaamin shiccee minaamin aariggee akkasii bal'aa. Akkasii jiraachuu qabda abbaa. Wanni cufti. Usteetu boola mannaa miti minaamin jettee hooda kun maallaqa kalaas deema addaan. Hin ta'u abbaa wal zallamuu dhufa waan shari'aa siin jettu laal tanaaf waa hedduufu tanaa jechuudha aya tanaaf rabbiin subhaanahu wa ta'ala duuba waan jedhu illaa an takuuna tijaaratan yoommoo naggada gartee boo sukkara naa kan kiiloo meeqa feeta kiiloo takka hoora niiraa ta'e fidi bakka kun waan haadiran kanammoo gartee katabaa ragaa fidaa karaarraa aboo koon ragaa naa batee sukkara kiiloo takkaan bitachuu deema laa hin jiru kun si galee uffee doo bitattee galuu si galee illaa an takuuna yoo taate malee tijaaratan naggada haadiratan ammumatti tudiiruunahaa ho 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 si galee tudiiruunahaan kana bittee kana deebitee gurgurtaa kana maal gootaa kalaas tunumaa rakkoon qabdu karaarraa ammaas kiiloo takka sukkaraan bitachuu deemaa koon ragaa ta'e eessa uyyeen daa'ee barbirany minaamin hin jirtu kaash maallaqatti kan ta'a meeqa kiiloo takka feeta hoo fidi bakka illaa an takuuna yoo taate malee tijaaratan naggada haadiratan tanuma ammatti kuno tudiiruunahaa beynakum tudiiruunahaa oodho kana kaan deemtee gurgurtee kaan fiddee kaan nayxee kaan jalaa gurgurtee kaan fiddu tudiiruunahaa beynakum faleysa aleykum junaahun tuni diliin isin irra jirtu tun ragaa isin hin barbaachiftu barreessuun isin barbaachisu yoo liqii nama kennite qofa sigalee liqii san gartee nama liqii fuudhu nama liqii si biraa fuudhu gaa inni katabdaa wanni irratti yoo fedhe si kaadaa sigalee awoo kanatti gartee meeqa feeta moo raashina gartee hanganaa fedhe ragaa fidi deemi asi katabda akkas falaysa aleykum junaahun diliin isirra hin jirtu allaa taktubuuhaa katabuu dhabuun jechuu maaliif hoodhoo hoodhoodha maallaqa fidi hoodha kiiloo takkitii ta'e shukkara hin jirtu tun gartee tun katabuu waa takka diliin isirra hin jirtu tun katabuu isin hin barbaachisu agartee gaa kaaliqa ilaalme awoo rabbiin subhaana wa ta'ala bara akkatti tolchu ilaalme egaa waashiduu Idaa tabaaya'atum wayta waalirraa gurgurattanillee ragaa godhadhaa. Hunoo gaa wulinnaa maasrajjaan dhufte kunoo. Wulinnaa maasrajjaa Itoophiyaatti waan bitanneef. Sigalee biyya hedduutu akkas gaan beeynu biyya biraa. Sigalee amma wulinnaa maasrajjaa jedhanii ቤት ነው የምትሸጠው? አዎ እኔ አከሌ አከሌ ይሄን ቤት ምናምን ይሄን አይል ሺህ ብር ምናምን akkasitti gartee irraa bitee خلاص. وأشهدوا إذا تبايعتم akkana kunoo. Sigalee akkasi amma sigaltee dubbiin abbaa وأشهدوا ragaa godhadhaa إذا تبايعتم wayta walirraa bitattan. Makiina bitattaa, makiina gurgurtaa, wul akkana akkanatti makiinaa tiyya gartee akkana akkana ta moodeelli sii kana ta kiiloomeetira hangana deemte makiinaa hanganatti gurguree fidin jira. Sigalee akkasi. وأشهدوا ragaa godhaa إذا تبايعتم waan gurguddoo wayita walirraa gurguratan. Mana wayita gurgurtu, makiinaa wayita gurgurtu, maal wayita gurgurtu, dachii wayita gurgurtu. Akkasi. ውልና ማስረጃ akkasi. Akkasitti irraa dubbatan. ولا يضار كاتب ولا يضار rakkifamuun qabu كاتب barreessaan boqottu kaanurraa rabbii si barsiiseera kottu nurraa nu katabi ja'anii cinquun hin jiru. Aboo dalagaa takkatti hin jira naa obsa. Boqottu kaanurraa waan rabbii si barsiiseen maas xarra keettaa kottu nu barreessi. Waan akkasii akhlaaqni akkasii hin barbaachisu. Itti dhuftaa haajaa takkaan qabaaf niin fixa daqiiqaa hangana booda yoo jee eegiif. Ammaas itti dhuftee oo koy kaanurraa maal ati maa istii istii maal sii gooti koy yoo dhuftee gartee nu barreessite maal qabdi. Amma silaa wanni akkasiin jirtu warra maallaqaan barreessuu jira izaa teedinnaa tsife waraqatiin isee dubbiin hin jirtu. Amma si jedhee akkana akkana rabbiin nu si beeksise maarri ati mee istii maal sii gooti. ولا يضار hin rakkifamu كاتب laalmee nama yukkatti haqasaa eegu rabbiin barreessaa rakkisuun qabdan. Sigalee ولا شهيد nama ragaa isinii bahus kottu kaa kon ragaa bahi gaa maali gaa ay namni yoo si jaalate abalu nu haa ta'u siin jaani deegiilee namni si jaalate kottu ragaa bahi kon ragaa nu bahi kaf nun godhini dalagamna ay ragaa sii bahoo dalagaa hin qabu suuta akhlaaqa bareedaan سيء الخلق dhiisati akhlaaqa badaa dhiisi higaa muumad haya ولا شهيد ragaa bahulleen cinqina. ولا يضار شهيد ammallee chitti kitaaba ولا يضار hin rakkifamu لا ضرر ولا ضرار jechuudha. كاتب nama waa barreessuun cinqina ولا شهيد kanamaa ragaa isinii bahus hin cinqina. وإن تفعلوا فإنه فسوق laal kunoo وإن تفعلوا yoo akkas daleydan وإن تفعلوا yoo akkas daleydan أي تضاروا jechuu yoo rakkiftan وإن تفعلوا daleysan deebiftu yoo rakkiftan barreessaa yoo rakkiftan nama ragaa isinii bahu فإنه فسوق أي خروج عن طاعة الله ibaadaa rabbii irraa bahu adaba godha. فسوق jechuun tabaa beekadhu فإنه فسوق بكم أي خروج عن طاعة الله وخروج عما ينبغي أن تكونوا عليه أمانة. Eeggadha kaf naman godhina naman cinqina barreessaan cinqina nama ragaa bahu isinii bahullee hin cinqina kafii walirraa dhiisa. Eegasii maal jee duba? واتقوا الله rabbi sodaadhaa ويعلمكم الله. Ahaa dhageeffadhu qajeellotti. واتقوا الله rabbiin sodaadhaa. Warri waa katabuus warri ragaatis rabbi sodaadhaa ويعلمكم الله rabbiin isin barsiisaa والله بكل شيء عليم. واتقوا الله ويعلمكم الله rabbi sodaadhaa rabbi isin barsiisaa. Illaa sodaan rabbiitun barbaachisaa waa cufa keeysatti hayaata kee keeysatti waa barachuufis rabbi sodaadhu rabbi siif laaffisa. واتقوا الله ويعلمكم الله. Warri garii waan jaan rabbuma sodaadhaa malee rabbiin ifiif nu barsiisa nuti rabbuma sodaannu malee rabbiin ifiif nu barsiisa yaani suufiin firraa usanii tatta'an diin takka kan beeyne waa takka usanii ta'anii gartee tasbii dheertuu tana ta'anii dhawan maal jennaan aboo isin ilmii kaa baradhaa jetteen rabbiin anuma sodaadhaa ويعلمكم الله jee sodaachuu jirraa nu barsiisuu jirraa jaa laa rabbii sodaachaa deemtee ilmii baratta abbaa. العلم بالتعلم ilmiin barachuun hin jirtu wanni gadi ta'anii wanni godhan jiru ati taa'itti mee gartee maallaqa asiin siyaa gabbuusu doolaara asumaan gabbuusu jiin qorqorroo tana gubbaan maraataa asiin jaanii jechuudha. والله rabbiin بكل شيء عليم rabbii waan cufa beeka. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan cufa beekaadha. Insha Allah asirratti dhaabna. Wajazaakumullah khair jazaa wa barakallahu fikum. Tawakkulaas Rabbi nu haa kennu. Amaanaa warra tiisuus Rabbi nu haa godhu. Aayanni gartee arra qaraane tun ayata gartee waa hedduu of keessaa qabdu. Waa hedduu of keessaa qabdu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra dhagayeeti dalagullee Rabbi nu haa godhu. Wajazaakumullah khair jazaa wa barakallahu fikum. Umrii isin haa dheeressu. Rabbi jannataan isin haa qananiisu. Insha Allah warri gartee nu dhageessan. Yoo Rabbi jee, Suuratul Baqraa boru fixuu malaa. Suuratul Baqraa ani jalarraa kaaseetiin laal. Tafsiira jalarraa kaaseetiin akkasii ol oofe. Amma meeqatti hin fixe hin beeku, hangaan itti fixe nu. Hangaan itti fixe hin beeku. TikTokiis asumarra nu dhufe. Maareenis asumarra nu dhufe. Galee hangaan itti fixe hin beeku. Insha Allah Suuratul Baqraa yoo Rabbi jee boruuf ni finna. Gizee asiif finne jalarraa eegalla ammaas. Suuraa jalaa sanarraa eegalla. Biiznillaa. Wanni irraa juzaa ammaa irraa eegalla jalaa jechuudha yoo Rabbi jedhe. Akkas yaannaa inshallah. Cinattis kitaaba gartee tooyidaa ni qaraanaa suma jennaa. Rabbi nu haa laaffisu inshallah. Barakallahu fiikum, jazaakumullah khair jazaa. Umrii isin haa dheeressu biiznillaa. Rabbi jannataan isin haa qananiisu. Rabbi khaatimaa sun haa tolchu. Salaamu alaikum warahmatullahi.